عارمة هيك انت دولي انا بدي اقول انت دولتي ايش سجالة بيتها ايه وانا سيسي جيت اسال ايش يا دبي تولي كابرام موشي كابرام انو قولي كا دبي سادي دمي تيري هر میں کی یوانا نہ کہ تے بڑو کو مجھے نہ مال گتا پھر نو بر بڑے ڈول ادب بھی لمبا پا شاوری تے ادب بھی ادب پا چا پر رکھا تے تو لے ار میں تیم بیل بلا دے ائی کو وائی چھ نہ جتو لالو ہم دے سی یار نگے او سنگا فن تے ڈول تے تو بس جا لا ڈائی تا وار دی دین جتو رگے فنن ايه كنو انغا طولي بكار انغا امو انغا دايكو سنجالة دان انا سنجالة دواجي ناجرات دو انا ناجرات دو سنجالة دو انا ناجرات دو سنجالة دو وانا جالة لما سيكا بو سيك سيري سنجالة سيكا دواجي سروك ஐயே நகன்னா துரி நகன் சரோகம் ஐயானாவே ஐயே அனைத்தும் ஒய்க்கேனா பாதேரா ஐயா திஸ்னாப் ஜராட்டு வாயேன் சிஜாலட்டான் லாய்வி ரசோஞ்சிரு அடவமே அரமே கேட்டி பில்பிலிதி சிஞ்சாலட்ட ஜெயினி மாஸ் சிடே விஸ்தி ஜெடன் சிடகாரு ஆல்மோஸ்ட் நம்ம அனைப்பிர நம்ம டிப்பா புரி டிப்பல மாஃபி ஷந்தமா அசிலி சிவரோ நம்ம மேக் நம்ம Avavo guys donate to cooking on the tikoto kona kenna by the way akin na adabde gize mar me khiyat dawaru achuma malaka na gabe yama na yer giti vale ninga vattu ruga dubachu marra katena jatti ilili dor magai abbi ko agora galas donate to kona kenna deva il selki alfa tu ko palle tapi ko fana bafere mona tapi ko round ke dawol ngala yo le me ga banar me asli na musi sara be jet abi o bola me ga ban ya ira me ga du dubarti me ek afur ira afur dubar la udi rakha dubar ti kana kana waqas yala ti har me ga ibrat ودي لك اوسو يسين ديرا ربا يتني يا عم اماني امشي نجال طن لا عم يا جيت سياره تنجاره تو لك انت ينجال تشين ما جب امشي نجال تنجال دون جد ما اني بنت امشي نافري ونن شروكو تو كاكورو كو تاي جرين اوغا فدغا ام باي نجال داركو شيطان كو سام بيكو ميك اب فادا تير ميك ارغيتي متي نغايون وكان يروب رو اللي بالبلو ومرت سنجاله دنان جراني شيني سنجاله دنا عبدرا دو مورين كنا فاجراتو جتينا يبستي اي بالي كان شينا صمرتو ارامي تي تشو انا في شبرت سنجاله دا ادي يوله مي قفار ارمي كيتي لما
moni nama. Maal jechuudha namni emi fakkeenya waggaa 10 keessatti namni ijoollee 6 dhandhaw wal ijoollee waggaa 2 lamaan yookiin waggaadhaan namni dhandhaw maal jechuudha baay'inaan miti bira oo 18 oli itti baay'ate titi dikkaate tikkeessi demaan jechuudha waan rabbina allaate maalif waggaa 25 eegi soddomaagootako rabbi umriisi adheeretu baattiki wallah rabbi adunyaa akiraati abr wallah waan ati milkootina wallala ayaafno wordi mangisti ijoollee dhugaa rabbi bakka asliin amma boodannuu nan adabu dhugaa inni uffaa maal jechuudha ambaroso si adabullee baadhee taphachuullee baanne taa adabee bu'uura akkuma amma jirtu kana xekkatti hirkattee wajjin teenee natti tola beekta jireenya biyya lafaa kana ta'eeti malee. Dhugaadha. Irba jaamboo joote gosa beekta. Ana hawwiinsi argachuun koo waan hin oolle moo manaamin jedhu tokko isa faa dhageeffadha yeroo waa'ee kee yaadu duraan jaamboo joote illee hin dhageeffadhu amma erga sii wal bare jaamboo joote bakka sana dhageessee dhageeffa. Amma kaa sooftii fudhachuun. Amma sooftii fudhachuun. Osoo maa ayyaana waggaa kana waan si ergu dhabee yaadu fixe kunu waan sooftii sanuu qabda waan tokko beekan jiru. Beeku amma ta'e waan tokko beeku mara ta'e. Sooftii fixe ani yaada keessa. Argitee? Nama gaddisiisa baay'ee. Ani bar nama sagalee naa ta'u dhabe malee rakkoo jabaa keessa jira mooni. Kana maal jedhu gaadha seenaatti bilbilee gaafadhu? Shirkii siin qabdaa? Haa kanniteetti. Maal gochuu wal bartaniin immoo? Maal jechuudha. Ijoollee onnee lama naa kennaamu. Onnee lama naa kennaamu. Silee harkaana baasuu barbaadu. Silooti biloogu ofirraa godhe silkii si qabaate bileet godhe ofirraa biloogu godhe. Kun seenaa maal jechuudha maati? Ijoollee onni naa kennaa. Gaayis taaffii godha. Taaffii godha moo niin bifa hin qabne taaffii godha hin muuqne. Taaf silkii qofa. Malee kun hin cufu. Onnee gurguddaa lama. Bombolina nani qabne ni jirta ni maatii koo. Nama kuma dhibba shani gara keessa nama bombolina illee guutuun jiru. Maatii tokkochi kophaa isaa idaa qabatee dammoo taappiin gootan itti taapiskiriin isinitti cufaa yoo isin taapiskiriin godhuun. Mooni yennu itti bira jira. Homtuu na bira hin jiru bakka taap taap boo nama godhu qofaadha akka jiran taap taap. Sagalee dubartiin dhageenye mana keessa. Obboleeyyan kiyyaa jira. Obboleeyyan garaa muhiriyoota. MC. Baati. Obboleeyyan garaa. Obboleeyyan garaa. Ilaalaa maatii isaa ilaalaa jiru. Arra qobaatti na argate maatiin koo tokko jiru. Sheeriin godhadha ka'e. Lubbu baratoome. Yoo barbaade dawwalee fi deebi abbaa feete sodaan lubbu. Kaataqqalee diin harkaa fi fuudhu dawwalee itti fiti deebi giiftar abbaa feete. Hin garfaale. Dhugaa rabbiin waan si jaalannuuf malee dooktari koon wayii waggaa 27 nama hin nyaadhu dhugu isaanii barate bara. Gaayis namni kumaaf 500 as jirtu kun mooneet foloo godhaa mooneet gaafa 2000 galte atilii faamilii jettee istiidiyoo ofii keessatti barreeffatti jawaab dhufee gidee intarvii goona achitti maqaa keessan dubbisaa marroon achitti maqaa keessan dubbisaa abiyyi achitti maqaa keessan dubbisaa faranjoonni garaagaraa uummanni jajjabaan addunyaa kaara jiru hundisaa achitti dhufee maqaa keessan dubbisaa jechuudha. Isin galee seenaadhaaf yoo fiidaa ijaarrachuu barbaadan akka hayyoonni biyyi qabdu guutuun maqaa keessan achirraa dubbisu barbaadan istiidiyoo isii keessatti jechuudha. Fooloo godhaafi akkuma deengadde maqaa keessaniin keekii isinii murte
استديو هي درت سيدال اسمي وجه تمايچو ونولا دهابيدا وطافنا كاندي غونه دهابيدا نجهچون يو دهابي ندتمنل قرشي لنجهچو كاكادي لا كاناتين برسني لوغاكي جبال سدوغار بي وادا سنترتي والله شي وادا غنيرس ان شكينا فاميلي ميديا خبر يندل ادتايا فاميلي دكتورال دري ادتايا يا وري بويول اجيت مكاك يا خلالات دي بو وري واي بوليتيكا اقول لي وري واي دي نغري اقول لي ارتست ده ايشاني قام لي جبان كم اجيت مكاك يا صندوق ساي اسا يا دو في دبر بتاجو سيريو سي ار ما بن ما يوز اوكي دبلي جرا ارغتاني عمل لي نتا لي راسكي يا رب انشي تكما ناجه دبر خنكم علي بابدي ده ما زغلش كروي ترت رغيت امني كنا كنا جالا جاي بابا فاميلي كي ما قدر سالي دي بتقول ما هو ده نمني وا جين تولن جن سيكوفر سيكوفر مالف غرو انشي اتمال وانت تولن جن غدي ان غافي غاب كنا امني غوتنا كتنا دغيا يا في يا جايبه مونيتي مالتا داسي لي مالي في ما فاس برتي اكو ما ما فاميلي كان كبجاني ما من كبجوتي وانا كبجو في يوم بكره دارك كيس ركبتها نم بيكا انا مو مونيتي انا مونيتي انا في يوان اوركو سينجر اوركو في يوان تا سينجر تا في يوان ديفيد سينجر ديم في يوان كوت سينجر دوف مال غوچو كبن نيل ولا برمري مقاك يا تشرت برس ينا ندت ادب مينا ندت اصلا ما عندنا لازم غير يقول سيمبلي لا مي في دي مي جو قلت مي باركارين جاي باركين جاي لما نقدر نعمل تابي غلط كنت كان سكت توكا كما اريد بجانب ورقه ورقه علي سام ورقه انت انا ما قد وجيت الى كثير هي انا كلمه ما سبحان الله بيترك يدور غير ما قاعد تو كده بسيمون دبسون بيه غمبر انا انت دابلي غوتي مكاغي يا مونيت عوام توي كاما بومبوينو لما ناكل دزو بني اني مكاغي دا كونيتي كتشو بني كان كوهو يوم ها غود ستا برسينا بني سا غودا غير بادغا او يا انا كان نغي تريكي اما دابي بري داري مو ويلكم بني ثانك يو غلاتومي رونو دي رونو تركانو ياس توفاي كلا توامي الفاتو قطا ديما خنا نمو تشوكري تقارب تابي قول عمو جولن دفاني اجي نمو جاجبا جرا قايف دبل تاب دبل تاب دبل تاب دبل تاب دبل تاب نراتي دبلي خنا نراتي